Muummichi Ministeera Abiy Ahmed dhimma nageenyaatii fi sochii hidhattoota naannolee adda addaa keessatti taasifamu ilaalchisuudhaan gaafii miseensota mana marii irraa ka'an irratti ibsa kennaniiti jiranu. ትምህርትን በሚመለከት የተነሳው ጥያቄ ትክክለኛ ጥያቄ ነው። akka isaan yaada kanuudhaan dhimma kana irraa dubbatanitti lolaatiin jirru mootota wallaalummaa waliin namoonni kun hin baratinaa hin yaalamina hin qotina warra jedhaniiti jiranii naannoo tokkotti qorichoota busaa sukkaraatii fi HIV mana qorichaatii baasanii gadi naqaniiti jiran jarri kun jechuudhaan yaada kaasanii dubbatanii garuu warra ummataaf qabsoonna jedhaniidha jarri kun quba qabaadhaa jechuudhaan yaada irratti dabalanii gogaa waraabessaa harkatti qabatanii rasaasni hunda'u jecha barnoonni maal isaanii godhu. Gaafin gurbaan keessafu paartii mormituu irraa paarlaamaa keessa jiru tokko gaafate ni aarsite Abiy Ahmed dhugaa dubbachuudhaaf akka malee aare. የተከበረው ምክር ቤት እንዲገነዘብ የምፈልገው ነገር በየከባቢው የምንዋጋቸው ሰዎች የድንቁርና ጌቶች ናቸው። ምንዋጋው ከድንቁርና ጌቶች ጋር ነው። እነዚህ ሰዎች አትማሩ፣ አትታከሙ፣ አትረሱ የሚሉ ናቸው። የሚገርመው አንድ አካባቢ ላይ የኤችአይቪ የስኳር የወባ መድኃኒት ከፋርማሲ አውጥተው የሚደፉ ግን ለዛ ህዝብ የሚታገሉ ኃይሎች ያሉበት ማዳበሪያ ለህዝቡ እንዳይደርስ የሚጥሩ ናቸው። ትምህርት ምን ያደርግላቸዋል? የጅብ ቆዳ እጃቸው ላይ አስረው ጥይት አይመታንም ብሎ የሚታገሉ ሰዎች ትምህርት ምን ያደርግላቸዋል? Barnoonni maal isaanii godha gogaa waraabessaa harkatti kaa'atanii rasaasni nun dha'u jecha barnoonni maal isaanii godha warra jedhaniidha warri akkasitti gartee qorichaa fi maarree kana guuranii ganna kan suni gogaa waraabessaa harkaa fi mormatti fannifatu qofaa miti dhiyeenya kana ammoo waan ajaa'ibaa qabnee kan jedhan Abiy Ahmed በቅርቡ አንድ ቦታ ላይ የጅብ ግልገል ተሸክመው ሲሄዱ አገኘናቸው። ለምን ሲባል ጥይት እንዳይመታ ነው። እና እነዚህ ድንቁርና ጌቶች ትምህርት እንዳይስፋፋ በብዙ የጎዱን ይገኛሉ። ልጆቻችን እንዳይማሩ የድሮ ሽፍቶች እንኳን በየአካባቢያቸው ያሉ መድረሳና አብነት ትምህርት ቤቶች አይዘጉም። ሽፍቶች ናቸው። አብነት ትምህርት ቤት ቆና አይነኩም፣ መድረሳ አይነኩም። ያውኖቹ ከነሱም የባሱ ናቸው። ilmoo waraabessaa osoo baatanii deemaniiti qabnee jedhanii maal isiniif godha jennee nuti gaafannaan rasaasni akka nun dhoofneef jechuudhaan yaada kaasanii jechuudhaan ibsa paarlaamaa irratti kennanii shiftoonni duraaniitilleen bakka ijoolleen isaanii takkaa'u namoonni itti baratan hin tuqani ture kan jedhan Abiy Ahmed warri ammaan kanaa kun garuu shiftoota duraanii sanii gadii jechuudha yaada kaasanii ibsanii. ባለፈው ፓርላማ ላይ ድርድር እያካሄድን ነው ከተቃዋሚዎች ጋር ብያችሁ ነበር። ከኦነጎችም አማራ ክልል አካባቢ ካሉ የሚንቀሳቀሱ ኃይሎችም ድርድሮች ነበሩ። በነገራችን ላይ በአማራም በኦሮሚያም በየትኛውም ጎጥ ያለ የጎበዝ አለቃ በየትኛውም ጎጥ ያለ በግራም በቀኝ ይደራደራል። እኔ አይደለሁም እሱ ነው ይላል እንጂ ሲወጣ ይደራደራል። በሰላም ግቡ ነው። አማራ ክልል ላውጥም እንደዚሁ በሰላም ግቡ። መንግስት ሁልጊዜም እጁ የተዘረጋ ነው። በድርድር በሰላም ጉዳያችን ለመፍታት ትልቅ ፍላጎት አለን። ጥቅም ስለሌለው ዓላማውን ስለማያሳካ 5 ዓመት ብንዋጋ 6 ብንዋጋ ማንንም ሰው 4 ኪሎ ስለማይደርስ ዋጋ የለውም። ዓላማ ለሌለው ነገር ደግሞ መጋደል ተገቢ ነው ብለን አናስብም እና ሰላሙ ከማንም በላይ እኛ የምንፈልገው ጉዳይ እንደሆነ ቢታሰብ mootummaan warra hidhatee jiranii fi rakkoo jiru karaa nagaatiin furuudhaaf fedhii qaban faana dubbachuuf qophii akka ta'ellee dubbataniiti jiranii haa ta'u garuu akkaataan isaan itti dubbatan dhiisanii galuudha qabanii qawwee lafa kaanii galuudha qabanii ni mareennayanii mariidhaaf uf qopheessuu danda'uudha qabaniidha waan jiru dhufanii akkanumatti garteen wajjin mari'achuudha qabaniidha waan jiru akka gartee abaa waraana bilisummaa Oromooti wajjin biyya Tanzaaniyaatti yeroo lama mari'atan san osoo hin taane akka shanniin faan galansanitti akkas barbaada yaanni inni paarlaamaa gubbatti kaasee marii akkasiitiif nuti qophiidha jechuu ibsaniiti jiranii yeroo adda addaatti hidhattoonni mootummaa waliin mari'achuu akka barbaadan mootummatti jaarsummaadha erguu jedhanii ta'ullee mariin jalqabameera jedhee yeroo mootummaan ibsutti ammoo lakki ana miti garee ebeluuti kan jedhu quba walitti qabuudhaan jeequmsa garagaraa oofanii jechuudhaan leegaa paarlaamaa gubbatti dubbataniiti jiranii inni gaa akkas jedhanii garuu odeeffannoo garagaraa akka argaa turretti odeeffannoon qabatamaan Abiyyiitu gartee manguddummaa
warra majaa jiranii fi bakkoota adda addaa yookaan paartilee adda addaatti illee isaatu ergataa ture waan jiru ololli gaadeemaa ture kamtu dhugaadhaan beene gaata abiyyi sanaa dhugaadha tawarra saniitu dhugaadha rabbumaaf dhiifna dhugaa qabu haa ta'u garuu Abiyyi Ahmad karaa adda addaatiin jaarsummaantu erganii bakka nuti illee jaarsummaa dhageenyee gartee mari'achuudhaaf deemnee yeroo nuti dubbachuu barbaadnuti nuti miti garee abaluuti jedhanii quba walitti qaban jechuudhaan gaa yaadachi gubbatti kaasanii dhimma daangaa Itoophiyaa yookaan biyyoota ollaatii wajjin qaban hariiroo biyyoota ollaatii wajjin qaban waan akka ulaa galaanaatii fi karaa dhiyeenya kananii jijjiiramee odeeffamu irratti Itoophiyaan tasuma yaaddoo weeraramuudhaa hin qabdu jechuudhaan Abiyyi Ahmad yaada kaasaniitiin jiranii hariiroo Itoophiyaatii fi Eritiriyaa gidduu jiruu fi ololli biyyoonni lamaan gara wal waraansaatti seenuudhaan malu jedhu bal'inaan deemaa jiraachuu quba akka qabanii fi gama Itoophiyaatiin fedhiin waraana akka hin jiraannellee yaa'ii kanarratti Abiyyi Ahmad yookaan guyyaa irraan kanaa paarlaamaa taa'ame kana irratti adda baasuudhaan dubbataniitii jiranii himata baay'eetu dhagahmaatiin jira baay'een isaa fudhatama hin qabu. Ummanni Eritiriyaa obbolaadha keenya akka ummata Itoophiyaa guddachuu kan barbaadu waraanni karoora keenya miti karaa biraatiin ammoo Itoophiyaa irratti biyyi weerara banuu yookaan weerara gaggeessuu barbaaduu fi abjuu keenya irraa nu dhaabuu barbaadu tasuma hin jirtu jechuudhaan dubbatanii yaaddoo akkanaa tasuma hin qabnu jedhanii yoo fedhii qabaatan onnatee nu laalu mirga qababbaan fedhee ijoo yaada kaasanii qophii gahaa waan qabnuuf kan qophoofnuuf ammoo lola hambisuuf malee lolaa fi miti jechuudhaan yaada kaasan gaahii tuttuqaan waraana qaama kamirraayyuu jiraachuu hin qabu kan jedhan Abiyyi Ahmad tuttuqaan nurratti yoo jiraate garuu deebiin keenya hammataa waan ta'uuf gama keenyaan namuu lolatti seensisuudhaaf fedhii hin qabnu jechuudhaan egaa kan yaada kaasanii fedhii nuti nageenyaaf qabnuuf jechuudha seenaa waggoota dhibbaa darbanii yoo ilaaltan taate waggaa 7 guutuu biyya ollaa tokko waliinuu lola osoo hin gaggeessin mootummaan jiraate mootummaa keenya kan biltsiginnaa kana qofaa quba qabaadhaa jechuudhaan egaa kan dubbate garuu biyya keessaa gaalolli waggaa 7 guutuu itti fufeetuma jira haa ta'u garuu biyya ollaatti mootummaan hanga irraan kanaa Itoophiyaa keessa jiraate biyya ollaatti xiyyiitii takka hin dhukaasin waggaa 7 guutuu mootummaa keenya kana qofaa jechuudhaan egaa kan dubbatanii gama kaaniin ammoo dhimma ulaa galaanaa ilaalchituudha yaada kaasanii dubbatanii dhimma ulaa galaanaa argachuu keenyaa kun dhimma argachuu fi dhiisuu akka ta'ee fi ummanni miliyoona 130 ta'u karri itti cufamee taa'u hin qabu jechuudhaan egaa ammallee kan dubbatanii nagareen nagaa jaalatu mootummoonni alaa hundi yaada keenya ni deeggaranii jaa karaa seeraatii fi mariidhaan furmaata akka argannu barbaanna garuu gaafiin kun gaafii sirrii ta'u hunduu hubataniiti jiranii kun injifannoo guddaadha jechuudhaan yaada kaasanii yaa'ii mana maree bakka bu'oota ummataa kamisa irraan kanaa jechuunis bitootessa 2025 taa'ame kana irratti dhimmoota ministeerri muummee Abiyyi Ahmad bal'inaan irratti dubbatan keessaa tokko dhimma waliigaltee Piriitooriyaatii fi haala naannoo Tigraay keessatti yeroo ammaan kanaa deemaa jirudha ture. waliigalteen Piriitooriyaa waliigaltee seena qabeessa kan jedhan obbo Abiyyi Ahmad yookaan ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmad lola mo'annee mariidhaan xumurre jechuudhaan walgahii sana irratti yaada kannatanii dubbataniitiin jiranii waliigalteen Piriitooriyaa taasifame sun waliigaltee seena qabeessaa fi muuxannoo kan ta'edha. Waraana mo'annee jirru kan xilaa xiqqishuma amma Piriitooriyaa maal jeniin magaalaa guddittii Maqalee san qabannee to'achuudhaaf nu hafe waraana sana achuma dhaabneeti nagaa kan buusne nagaa buusuudhaaf waliigaltee san mallatteessine jechuudhaan gaa achi gubbatti dubbatanii nagaadhaaf fedhii nuti qabnu agarsiisa wanni kuni jechuudhaanis yaada kaasanii seenaa Itoophiyaa keessatti mootummaan lolee osoo mo'achaa jiru mariidhaaf yoo ta'u inni keenya kun isa jalqabaati jechuudhaanis kan dubbatan Abiyyi Ahmad kuni maaliif ta'e jennee yookaan laalu ta'e nagaadhaaf dursa kennuu keenyadha jechuudhaanis yaada kannatanii waliigalteen sunilleen bu'aa akka fidii kaasanii waggoota lamaan darban lolli hin turre kuni waan guddaadha. Tajaajilonni mootummaa kan silaa uummata qabuu qaban kan dhaabbatanii turan sun akka deebi'ee jalqabus ta'eetii jira ta'ullee hojiiwwan waliigaltee kanarratti eeramaniin qixa sirriin osoo hin raawwatamin hafan keessaa tokko loltoota hiikkachiisanii gara nagaatti deebisuu akka ta'e eeraniitii jiranii loltoonni akkaataa waliigaltee sanaatiin deebi'uu hafuudhaan dursa kan miidhamu uummata Tigraay dargaggeessi hojjetee baratee biyya gargaaruu malu maqaa loltuutiin taa'eeti gargaarsa uummataaf deemu nyaata isaaniif waggaatti birrii biliyoona hedduutu baha jechuudhaanis dubbataniitii jiranii namoota qeerraa buqqaan deebisuu kan ilaalenis kutaalee akka raayyaatii fi
tasallaamaatti hojii gaariin hojjetamuu eeruudhaan walqaayititti garuu akka yaadametti akka hin raawwatamne himaniitii jiranii gama naannichaatiin deeggarsi gahaan yoo taasifame mootummaan federaalaa namoota buqqaan kana saffisaan qe'ee isaanitti deebisuudhaaf fedhii guddaa qabaachuullee eeraniitii jiranii siyaasni namoota buqqaaniin hojjetamu balaa guddaa akka qabullee kaasuudhaan yaada dabalanii dubbatanii dhimma kana siyaasaa irraa adda baafnee namoomaan ilaaluu barbaachisaadhas jedhanii ergasii dhimmoota hafan mariidhaan furuun ni danda'amaa jechuudhaan siyaada kaasanii waggoota lamaan darban bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay gaafin ummata nagaan akka deebi'u lolli dabalataa akka hin jiraanne dhaamaniiru kan jedhan Abiyyiin Ahmad kanaafillee galateeffamuudha qabu jechuudhaan dubbatanii galateeffatanii jiranii obbo Geetaachoo Raddaatii fi itti aantonni isaa waggaa lama lolli dabalataa akka hin uumamne mariin akka jiraatu godhaniiti jiru lola waggaa lama ture irratti isaan qeeqnus hojii waggoota lamaan darban hojjetameefis isaan galateeffachuudha qabna jechuudhaan dubbatanii dhimma ammaan kana Tigraay keessa jirtu akkaataa biyyi Tigraay yookaan naannoo Tigraay keessatti yeroo ammaan kanaa jiru irratti yaada kaasuudhaan wanni isaan jedhan akkaataa waliigaltee Piriitooriyaatiin yeroo bulchiinsa yeroo obbo Geetaachoo Raddaatii fi itti aantota isaatiif kenname waggoonni lamaan kennameef waan dhumee jiru ammaan kana ammoo gama raawwachuun kallattii itti aanutti deemuudhaaf qoratamaa jiraachuus dubbataniitii jiranii yeroon waggaa lamaan jira bulchiinsa naannoo Tigraay yeroodhaaf keenye sun waan dhumatee jiruuf sirreeffamoonni seeraa ni barbaachisa jechuudha yaada kaasanii kanaaf ammoo waggaan lamaan darban qoratamuudhaan sirreeffamni ni taasifama jedhaniiti jiranii sirreeffama kana booda bulchiinsi yeroo hanga filannoo itti aanutti ummata akka bulchuu filannoof akka of qopheessu qoratamaati jira jechuudhaanis yaada kaasaniiti jiranii bulchiinsa yeroo obbo Geetaachoon durfamuu fi hooggantoota siyaasaa akka TPLF waliin marii gochaati jirra jechuudha yaada kaasanii akkaataa marii ammaan kan isaan gochaa jiraniin waggaa tokko dhufu kana sirreeffamni taasifamee bulchiinsi yeroo kan itti fufuuta jechuudha yaada kaasanii marii fi qorannoo taasifamaa jiru kanaan boodallee jijjiiramni hooggansaa taasifamuu akka danda'ullee eeraniiti jiranii gama kaaniin ammoo gareewwan naannoo Tigraay kana keessa socho'an tokko raayyaan ittisaa lola naannoo Amaaraatii fi Oromiyaatti qoodamee waan jiruuf yeroon lolamuu qabu amma kan jedhu ola deemaatiin jiru quba qabnaa jechuudha yaada kan kaase Abiyyi Ahmad akka kiyyatti kan hin gorsu akka kiyyatti ammoo jara kanaan kan hin gorsu inni kun sirrii natti hin fakkaatu wanni isaan yaadan kun sirrii natti hin fakkaatu dhiisaadha jechuudhaan barbaada jechuudhaan dubbatanii lolli kana durallee hin baasne ammallee hin baasu falli marii qofa kan jedhudha yaanni isaanii kan achirratti kennatanii akka mootummaatti lolaaf fedhii osoo kan qabaannu ta'e haali naannichatti ta'u lola jalqabuudhaaf sababa gahaadha ture kan jedhan ministeerri muummee Abiyyi Ahmad kun mootummaan ammatti kan tattaaffatu nagaa qofaa fi jechuudhaan yaada isaanii dabalanii kennaniiti jiranii qorannoo taasifamu booda mootummaa yeroo naannichatti ramadamu hojiilee loltootaan wal qabatanii fi namoota buqqaan qe'eetti deebisuudhaan akka hojjetu eeruudhaan kanaaf ammoo mariin taasifamaa jiraachuu yaada isaanii kana kennuudhaan dubbataniiti jiranii የትግራይ ህዝብ ጦርነት እንደማይፈልግ እኔም ሳወያያቸው በልዩ ልዩ መንገድ ገልጸዋል ጦርነት ለትግራይ ከእንግዲህ አያስፈልግም ማንኛውም ጉዳይ ካለ በንግግር በውይይት መፍታት ይቻላል ትግራይ መላ ኢትዮጵያ ጦርነት አይፈልግም አይፈጠርም ብዬም ተስፋ አደርጋለሁ አልፎ አልፎ በግለሰቦች ደረጃ መከላከያ በአማራና በኦሮሚያ ተበትኗል ተወጥሯል እና ጊዜው አሁን ነው ብሎ የሚያስቡ ግለሰቦች እንዳሉ እንሰማለን ምክሬ አይመስለኝም አያዋጣም ተውት ነው እንደዛ አይመስለኝም አያዋጣም ድሮም አላዋጣም አሁንም አያዋጣም የሚያዋጣው መነጋገር ብቻ ነው በንግግር ውስጥ ይመለሳል በእኛ በኩል ነገር ማጋጋል ብንፈልግ ፍላጎታችን ጦርነት ጨማቂዎች ብንሆን ኖሮ በቂ ምክንያቶች ነበሩ ግን አንፈልግም ከሰላማ ከያንዳንዱ ቀን ስለምናተርፍ አብዝተን እንሰራው ለሰላም እና በትግራይ ያለው ሁኔታ በንግግርና በውይይት በቅርቡ ከገመገምን በኋላ የሚቋቋመው መንግስት እስከሚቀጥለው ምርጫ የተሻለ ስራ እንደሚሰራ በተለይም ዲዲአሩን የተፈናቀሉ በመመለስና የህዝብ የልማት ጥያቄ በመመለስ የበኩሉ ሚና እንደሚጫወት ተስፋ ይደረጋል ከሁሉም ኃይሎች ጋር እየተነጋገርን ነው ስናጠቃልል በሚቀጥሉት ጊዜያት ለህዝብ የሚገለጽ ይሆናል ፍትህን በሚመለከት ፍትህ አሁናዊና ውርስ ችግር አለበት በውርስም መታቆት በሽታ አለበት አሁናዊም ችግር አለበት
የህግ ማሻሻያ ለማድረግ በጣም ሰፊ ስራዎች ተሰርተዋል። ለውጦች በትንሹም ቢሆን እየታዩ ነው። በተለይ ቴክኖሎጂ ለመጠቀም አይሲቲ ለመገንባት እና የዋይድ ኤሪያ ኔትወርክ ለመስራት የፍርድ ቤት አመራሮች ከፍተኛ ጥረት እያደረጉ ነው። በቅርቡም እንደሚጠናቀቅ ይጠበቃል። ያ የፍትህ ስርዓቱን በተለይ ከችሎት ጋር ተያይዞ ያለውን ከዳታ ጋር ተያይዞ ያለውን ችግር ይቀርፋል ተብሎ ይጠበቃል። በእኛ በኩል ባህላዊ ፍርድ ቤቶች ለማስፋት ሞክረናል ችግሩን ለመፍታት። ሪፎርሙን ግን በበቂና ውጤታማ በሆነ መንገድ ለመምራት ከኔ ይልቅ እናንተን መጠየቅ የሚሻል ይመስለኛል። ፍርድ ቤት የምትመሩት እናንተ ስለሆናችሁ በቅርበት ጉዳዩ እንዲሻሻል ብታደርጉ። በእኛ በኩል የፍትህ ሚኒስቴር፣ ፖሊስ፣ አቃቤ ሕግ ያለውን ነገር ለማየት እየሞከርን ነው። እኛ እንቀጥላለን። ፍርድ ቤት በሚመለከት ግን የእናንተ ድጋፍ የሚያስፈልግ ይመስለኛል።